السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، فحياكم الله جميعا في هذا اللقاء المبارك. دعائي قد أجرت النت فكاتا إن شاء الله تعالى. إسن الرافضة في الله ودوين تين يو دعائي اتفقنا نتاته ودو دعائي مثلا اتفقنا اللي قاري. بارك الله فيكم. وبلسكين شريم، جزاك الله خيرا. أيوة، اتهامون يجو درسي تنت إن شاء الله تعالى. أيوة، دوبا درسي تنت يوكافوف نتاتي. باب دي أرى قرأوه إنه إن شاء الله تعالى باب المسح على الخفين. باب المسح على الخفين، ما شاء الله. أوه نجتو بلوغ، جزاكم الله خيرا. ربي كنا نهاجر قارو بابا قرتني كوبي ونرحقو اتدبة قرانا جتو أرى بابا كوبي الرحقو قرانا جتو. بارك الله فيكم. كوبي قباحقو تولي أدلة قرتني شريعة تقرتني كوبي الرحقون هنتها جترا دبته إن شاء الله تعالى. حديث ندراء إن شاء الله، حديث مغيراتي. قال المصنف رحمه الله تعالى عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم، رسول ربي وجه انتهيت ننجرا جد مغيران، رسول ربي وجه انتهيت جرا، فتوضأ، رسول ربي وضأتني تننجرني جدا تولي، فأهويت أني قرتني هي يوكان قصد قد جد جدت معنى كنا قد جد جدت لأنزع باسوداف خفيه كوبي رسول ربي الرباسوداف قد جد يرو إسام حركة رقتني فول رقتني جيسني لكت ترني كوبي إساني الرباسوداف قد جد جد تولبو. فقال رسول ربنا انجدني: دعهما يا مغيراتيسي، فإني أدخلتهما، أن كوبي تنسينسي سجرا طاهرتين حال كومنتيا قل كل تاتين سينسي ننجرا ديسي ننجد انجد. فمسح إرغتنا رسول ربي هن حقا عليهما كوبي قباها قني جدن. متفق عليه. حديثني بخاري مسلم تيباسي درجة غرتني تقفات جراجة. بارك الله فيكم. حديثني كينا ما شاء الله. حديث مغيرة كنرى ما أرغنا، حديث مغيرة كنرى وننتي أرغنو كوبي قبا حقوم برباچساته irra arganna. Maalin jennaan rasuulli rabbii gartanii kophee gubbaa haquu waan asteerratti nuu dubbate ruksaadha, laafintiidha. Nama gartanii imala jiruu fi namni biyya keessa jirullee kophee irra haquun rasuulli rabbii gartanii ruksaa nuu godhan, laafintii nuu godhan. Akkuma san gartanii warri hadiisa kophee irra haqiinsaa nuu dubbate nama hedduudha yaa obboleewwan akhiraa. Hadiisni mutawaatir jedhama kuni. Hadiisni mutawaatir jedhama. Mutawaatir jechuun waan namni 10 fi sanii ol odeesseen mutawaatir jedhama jedhaniin ulamaani warri gartanii hadiisa mutawaatir ka jedhaniin hadiisa namni gartanii 10 ol odeesseen mutawaatir jedhanii. Hadiisni namni 2 odeesse aziiz jedhama kasanii ol illee. Hadiisni gartanii 3 ol odeesse mashhuur jedhama. Hadiisni namni tokkochi odeesse ahaad jedhama. Kana gartanii hin beeytan jechuu baarakallahu fiikum. Gariibni illee ni jira. Gariibni illee ni jira. Gariiba jechuun hadiisa namni tokkochi odeesse. Nam tokkochi. Masalan hadiisa gartanii Umar ibn al-Khattab, حديث عمر بن الخطاب إنما الأعمال بالنيات غريبة غريبة جدًا. ما لي جنان إذا ما لنا من أدرس هنجر خرات قتشا كإذا كان أملي كرام براقة في وان هنجر غريبة جدًا دبتني. وعلى كل حال حديثني غريبة مشهورة عزيز متواتر جدًا قدما. أرى حديثني كوبي قرتني قباها قولا مشهورة برلي تري متواتر متواتر جتو حديثني قرتني كوبير حقينسا. مالف جنان أمتا قرتني كوبير حقون هم برباچيسو جدوتو جرا. أمتني قرتني ورّي يوكا خوارجا يوكا شيعة كوبير حقون هنتهو جدن. مالف جنان ربي قرآن كيستي كدبت كوبير حقان دبن قرآن ما قرتني دلالفتني لوكا ديكا جدي مالي كوبير حقان جيرو. حديثني قرتني كيستي دفتي نموت نيو حديثا أمتني بشر وديسي علمنا ما وديسي حديثنا من وديسي قبل قرآن مالي قرآن مالي هم بلو فاجرني ددن جتشو. على كل حال جتش ثاني سن باطلة جتش ثاني سن باطلة. رسول ربي إرى حديث نقرتني كبير هقو نما قرتني ترباتما في بارك الله فيكم. نما ترباتما أول لك أني نما ترباتما أول لك أني جتشو بارك الله فيكم. Tole egaa hadiisni keenya akkana sadarkaa hagana gahu qabaate maal arganna ammallee kopheerra haquuf yeroo duraa xahaaraa qabaachuun barbaachisaadha. Yeroo duraa xahaarachuun barbaachisaa xahaaraa guutuu wadda'atanii geessifatanii booda kana agartanii kopheerra haqan jechuu. Booda kana kopheerra haqanii ammallee bootaan kopheerra haqanillee gubbaa tahuu irraa arganna. Gubbaa tahuu irraa arganna. Maal irraa jennaan famasaha alayhimaa jedhu gubbaa isii haqe jechuu. Gubbaa isii haqe jechuu gartanii kana irraa arganna. Tole ammallee luka gartanii dhiquulleen wudu'a keessatti hin jira haquu miti. Bishaanuma gartanii kuyyisoo odoo hin ta'in haquulleen ni jira. Uummata gartanii shiicaatu iyyuu luka gartanii bishaanumaan quyyisanii haqan malee hin dhiqanii jedhan. Rasuulli Rabbi hadiisa biroo keessattillee weylul lil'aqaabi faa jedhanii dubbatanii hadiisa kanattillee Rasuulli Rabbi maal jedhe fa inni adkhaltuhumaa xaahiratayni haala luuti tiyya xahaara taateen seensifadhee waan jedhaniif dhiqachuu isaanii irraa arganna jechuu kanallee. Ammallee wanni nu irraa argannu namni biroo wudu'a keessatti nama gargaaru irraa arganna. Namni biraa wudu'a namaa buusuu faa bishaan yookaan ammoo nama khaddamu kophee namarraa baasuu akka kun Mugiiraan rasuula rabbi irraa kophee baasuudhaaf gadi jedhe narraan baasin hin barbaachisu hin jenne wanni isaan jedhaniin maa inni ree ani gartanii kophee tana luka xahaarfadhee seensifadhee dhiisima qofa jedhaniin malee namarraa baasuun hin ta'u hin jenneeni. Nama khaddamuulleen hin jira. Akkuma san gartanii ahlal ilmiin warra gartanii rabbiin sadarkaa isaanii kenne akkuma san abbaa fi haadha akkuma san gartanii manguddoota sinniin namaa olii kabajuun barbaachisaa ta'uu hadiisa kanarraa ni arganna jechuu baarakallahu fiikum. Eessaan irraa arganna jennaan Mugiiraan rasuula rabbii khaddame nama khaddamuun gartanii dhoorgaa miti barbaachisaadha jechuu baarakallahu fiikum. Kun insha allahu ta'ala aadaa teenna tahuun gaariidha. Nama gartee ofii olii kabajuun duruu gartanii namni kenna ima kabajaa insha allahu ta'ala akkasumatti gartanii rabbii irra nu haa tursiisu. Eeywa. حديث نتيان وللأربعة جر أفرني في هنجرة عنه مغيرة مرة وديفمي إلا النسائي نسائي ملي إنري Nama meeqa jechuudha baarakallahu fiikum. Walil arba'ati namni afran odeessan jedha. Mugiira marra Nasaa'ii malee namni afurii odeesse Nasaa'ii malee maal jechuudha? Namni afurii odeesse Nasaa'ii malee. Tunigaa isin qabdi insha Allahu ta'ala ergasii itti deemna. Baarakallahu fiika yaa akhaana obboleessa keenna salaasaadha nuun jedhe jechuudha. Eeyyuwa maasha Allah. Salaasaadha nama sadituyyuu odeesse jechuudha. Keessaa baase istisnaa keessaa foo'e. Istisnaa keessaa foo'e. Maal jedha? Anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam rasuulli rabbii masaxa ni haqan ala al-khuffi gubbaa kophee wa asfalahu jala isiillee walumaan haqanii jedha. Hadiisni daciifa jechuu kun baarakallahu fiikum. Hadiisni daciifa inuu achuu hin laallu. Maali jennaan hadiisni dhufaa jirullee wal dhabaani hadiisni dhufaa jiru hadiisa sahiiha isaan wal dhaba jechuu. Mee alaa kulli haal hadiisa ga'aanutti haa deemnu mee waan inni jedhu jechuu. وعن علي رضي الله عنه قال أنه قال علي جدجرة لو كان الدين بالرأي أدو دينا كن قرتني كمالان تهتاتي أدو دينا كمالان تهتاتي لكان أسفل الكف سلا قرتني جل كبيت هجرة أولى شالا بالمسح هكين ستي من أعلاه قباء ساتر سلا كبي غرغدان هكون caalaa taheetiin hin jira. Garuu diinaan malaan hin tahu malee waan rabbiin kenna karaa nuu godhee fi waan nabi Muhammad hadiisaan gartanii nuu dubbatanii karaa nuu godhaniin alatti diin malaan hin tahu jechuu. Baarakallahu fiikum. Waan malli hin arginne kitaabni nun agarree dubbii jedhan sangaa akka gootan walumaan mari'anna malaan diinaan hin tahu jedhaaree kuni. Baarakallahu fiikum. Suni kitaaba ummata kennaati. وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي قرتني أرقيتني جراجدا يمسح كهب على ظاهر خفيه ملأتا قبيسا قبا جتو قبا قبيسا كهب أرقيتني جراجدا. أخرجه أبو داود بإسناد حسن. حديث أبو داود يوديس سند حسنيني جدا. حسن جتون مال أكته دبني جرا. حسن جتون مال أكته دبني جرا. حديثني حسن جرمو صدركان إسا صحيحة آنا. صحيحة جتون نما قرتني ضبطي قبو نما شاذي شذوذا قبني نما علان قبني كرا علان قبني كرا شذوذا تينين كرا قرتني راوي إسا ضبطي قبو يؤدي فمي شيء اللي شيء كرافوده كون كان الرافوده كسنني رسولك قهوت يويته حديث نقرتني صحيحة يو قرتني شرطي صحيحة كان قباتي قدبتي كيستي صحيحة قد كتاوتاتي حديثني حسن جرما. حديثني حسن اللي هو جاني قرأتماني اتما دلقة جج. بارك الله فيكم. حديثني كوني صحيح أكو مثلا قرتني إمام الألباني لين صحيحة قد إجرا حديث كان إرواء كيستي تولي maal arganna duuba hadiisa kanarraa maal arganna duuba kophee gara aanu haquun karaa miti jechuu irraa arganna. Kophee gara aanu haquun karaa miti jechuu irraa arganna. Karaa kamiin jennaan odoo diinaan kamalaan ta'u taate silaa garuma aanu haqanii jedha. Mala jechuun inni asteetti baanu suni namni gartanii yeroo deemu waan babbadduu waan hokkattuu irra bootaan ejjatu wayi gubbaa taateere gara gadi aanu. Kanaaf silaa gara gadi aanu haquun barbaachisaa. على كل حال دينان كنوام ملان تانف رسول ربي كوبي قباها كني كناف قرتني كوبي قباها كمالي جالهنا كني جتشو كنان دل الفتجتشو. بارك الله فيكم. أما اللي دلق رسول ربي نمو اندافو قرتني كرارة كرارة يو رسول ربي اتخاصي دا إسان قفا في كجن تاتي دليل نبرباكي سيجتشو دليل نبرباكي سا بكا كانت دليل رسول ربي قفا في جدوان جرف هند نماتو أمة إساني إرّا kophee gubbaa haquun yookaan kophee irra haquun karaa taheefii jira jechuu. Baarakallahu fiikum. Hadiisni reefu ka gubbaa fi jala haqan jedhu suni illaallu jechuu isa akkasumatti dhiifna. Hadiisni gartanii daciifa. Hadiisni daciifa jechuu. Baarakallahu fiikum suni. Tole yoo akki gartanii ka qadarri wanni adda addaa ka jala kanatti qabatu taate hoo akkam goona jennaan dachii yoo kasetti irra ejjetu taate gara achi aanu yeroo ejjetu san yookaan biyya inni irra ejjetu san tuyyuu isii xahaarsa jechuudha. Luka san dachima itti aantu tuyyuu isii xahaarsa yoo irra deemeen yookaan gartanii ofirraa itti rige sanumatu isii xahaarsa jechuudha. Yoo qadarri ceyni yookaan ka irraa hin baane taate qofa gartanii yoo kophee haa dhiqu jedhan malee culamaan yoo baxsii godhan bakka kanatti haala ijaan arguun qadara ittiin hin salaatu. Alaa kulli haal yoo asetti ka irra ejjetuun taate dachima itti aantu tuyyuu isa xahaarsa jedhanii haala alaa kulli haal kophee haquu yoo barbaanne gubbama hayna malee jala hin haynu jechuu. Jazaakumullahu khayran. Tole حديث اتآن حديث اتآن حديث صفوان. وعن صفوان بن عسال رضي الله عنه قال ما جد صفوان كان النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي تهني جرني يأمرنا كانوا أججا كانوا إمرا تهني جرا إذا كنا سفرا يوغرتني إمالبان ألا ننزع أكم بافن خفافنا كوبيتنا 3 أيام قيا سده في ولياليهن أي مع لياليهن هل كان إسي ولين اللي أكم بافن وأججني جرني إلا من جنابة يو جنابا قبان ملي يو جنابا قبان نبا بافن جتشو ولكن كانوا لا ننزع جتشو تتقدر ما بكرنت هم بافن يو كانوا أججو تتقدر ما من غائط غائط أف غائط جتشون إن بيتني وبول فنجاني في اللي هم بافن ونوم هربا في اللي هم بافن جدا. تولي أخرجه النسائي والترمذي حديث النسائي في ترمذي تيباسي واللفظ له لفظ كإمام الترمذي وابن خزيمة ابن خزيمة لنباسي وصححاه جر لجو حديث صحيح جلنين كيسن اللي قسم جلنا فقاتا تثنيا قول دبته ابن خزيمة في ترمذي تدي بأدميري وصححاه غنا ابن خزيمة في ترمذي لين حديث كان صحيح جلني جلن جچو اكو مثلا امام الألباني لين كتاب غرتني سنن ترمذي يرو غرتني اسرت تعليق غدو يوكان بريسو صحيح غدي براتر جچو حديث كان غايطة جچون مالف غايطة جدامي يو كجتن تاته إذا كانت يو بك غرتي غدلافتو بك دوقتو بربادا كعلم نما غرتني اتين سترتو كنا غرتني غايطة جدامن جدني اصلين غايطة غرتني بوتا غدي دوقتو بوتا غدي دوقاتين غايطة جدن اصلين بوتان سون غرتني سنرا فودمه ilmi namaa gartanii waan yeroo gattaa'uu barbaadu yeroo gattaa'uu barbaadu namarraa dhokatee yookaan gartanii nama jalaa karaa goruuf jecha gaa'ixa jedhaniini. Baarakallahu fiikum akramakumullah. Tole maal arganna duuba hadiisa kanarra kopheerra yeroo gartanii imala bayan haquu irraa arganna. Sunnaan karaan Nabi Muhammad nama gartanii kophee xahaaratee godhateef baafatuu dhabuu irraa arganna. Muddaan yookaan hayni gartanii itti haquun namaaf ta'u yoo musaafira ta'e guyyaa 3 fi halkan 3 halkan isii waliin. Akkuma san gartanii kophee gubbaa haquun badala dhiqatiinsaa bu'a bakka bu'a jechuu bakka bu'a dhiqatiinsa lukaa bakka nu bu'aa irraa arganna. Akkuma san ammallee fincaanii fi gaa'ixni jennee fi hirribni illeen wudu'a ni diiganii irraa arganna. Maaliif jennaan laakiin min gaa'ixin wa bawli wa nawmin jedhu wudu'a nama diigan jechuu jarri kun kanaaf nima baafanna jechuu nima baafanna. لا kophee hin baafannuuti wudu'a ni diiganii irraa arganna. Kophee hin baafannu wudu'a ni diiganii irraa arganna. Baarakallahu fiikum. Kophee ka ittiin baafatan yeroo gartanii janaabaa qofa yeroo janaabaa qofa. Tole umumni hadiisa kanaa maal nuu kenna? kophee gubbaa hin haqanii kophee yoo ciccittuu taate hoo yoo ciccittuu taate hoo akkam goona Ulamaani gariin ciccittuma sanillee gartanii gubbaa ima haynaa warra jedhuntu jira maaliif yoo ka jennu taate sahaabaan Nabi Muhammad zamana isaanii gartanii rakkinni waan jiruuf kophee hundi isaaniitu kophee haarawa yookaan qulqulluu waan godhatanii hin deemneef kopheen isaanii ciccituurraa waan qullaa hin taaneef kanaafuu yoo isin cittellee ima gubbaa haynaa jedhaniini alaa kulli haal alaa kulli haal maal jedhan gartanii madhaba imaamu shaafi'iyyaa fi imaamu ahmad illee kopheen citte citiinsi sun yoo xiqqoollee kataatu taate yoo qaawummaa wahii ka itti bahu taate baafatuu qaba malee bootaa masalan luka itti dhiqan tana yoo gartee citiinsi naannoo saniin katahu taate hin tahu jedhan hin tahu jedhan imaamu maalik ammoo tinuyyuu yoo citiinsi kun gartanii xiqqaa kataatu taate qaawuma xiqqaa katahu taate gubbaa haqa jedhan alaa kulli haal dubbiin bareenni yoo citee gartanii yoo citee ka qubni gartanii alatti ka gadi hin baane taate citiinsi yoo gartanii ka bal'aa hin taane taate ima haqan jedhanii yoo citiinsi ka xiqqoo ta'u taate innu ka bal'aa ta'u taate irra hin haqanii ima baafatanii yoo ka xiqqoo ta'u taate ima haqan jechuutuyyuu gaariidha jedhan baarakallahu fiikum tanatuyyuu irra bareeda sanumatuyyuu caalchifame as ta'etti tole hadiisni itti aanu hoo hadiisni itti aanu hoo وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه علي بن أبي طالب راودي فمي ربي سر عجالته تولي إن شاء الله تعالى حديثني صفوان وعن صفوان بن عسال قال كان النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي تهني جرني يأمرنا كانوا أججا تهني جرا إذا كنا سفرا يو إملبانه ألا ننزع خفافنا كوبيتين أكنتهم بافنه 3 أيام هل كان إنه قيا سده في ولياليهن هل كان إسي ولين أكنتهم بافن وججني جرني جد رسولي إلا من جنابة يو جنابا قبان ملي ولكن ولكن لا ننزع جتو اتقدر ما هم بافن من غائط يو غائط بانه يو كان قضاء الحاجة yoo gartanii gadi taa'uudhaaf gadi teenne hin baafannu wa bawlin yoo fincaannellee hin baafannu wa nawmin yoo hirriba rafuu barbaannellee hin baafannu jedha yoo janaabaa qabaanne malee akhrajahu an-nasaa'i imaamu an-nasaa'i baase hadiisa sunan ofii keessatti والترمذي اللي تباسه واللفظ له لفظ النسيت برسن كوني كترمذي تيجي عبان بلوغا وابن خزيمة وكذلك أخرجه ابن خزيمة أكو مثلا ابن خزيمة اللي باسه وصححاه جر لمان حديث كان صحيح جدانين دمير وصححاه ترمذي في ابن خزيمة ديبي أجتشو ترمذي في ابن خزيمة ديبي أجتشو حقم تك قرتني كوب إيبا فتني في ديكاتو hagam takka gartanii yoo imala bahanii fi yoo biyya jiraatan likkii gartanii itti nuu godhe jechuu rasuulli rabbi namni biyya ambaa yookaan biyya alaa keessa olii gadi deeme waqtiin inni gartanii kophee ofii hin baafanne guyyaa 3 fi halkan 3 guyyaa 3 fi halkan 3 yoo guslii qabaate yoo nafa dhiqaatuun si gartee kan irratti hojjabu taate ammoo hin baafata jechuu baarakallahu fiikum yoo ammoo biyya jiraate hoo biyya imala kan deemi yoo ta'u taate halkan tokkoo fi guyyaa tokko kophee ittiin salaate jechuun gubbama haqee halkan tokkoo fi guyyaa tokko yoo baafachuu dhabillee humaan qabu jechuu baarakallahu fiikum ya'murunaa jedhee amriin kun gartanii waajiba moo sunna amriin kun waajiba moo sunna yoo ka jennu taate ijmaa'a ulamaatu iyyuu waajiboo marraa gara sunnaa nuu jijjiire wanni sunnama jechuu wanni sunnama jechuu tole caalaan hoo kami kophee gubbaa haquudha moo kophee gubbaa haquudha moo baafatanii dhiqachuudha kophee gubbaa haquu moo baafatanii dhiqatuun caala yoo ka jennu taate sunnaa nabi Muhammaditti dalaguuf sunnaa nabi Muhammaditti dalaguuf yoo gubbaa haqe gaariidha jedhaniini. Calaa kulli haal insha Allahu ta'ala dubbiin tanumatuyyuu gaariidha. Jazaakum Allahu khayran. Tole irra deebine na fakkaata nama irra deebiidhaaf nu barbaade. وعلي بن أبي طالب رضي الله عنه، علي بن أبي طالب الراودي فمي ربي نسرها جالته. علي كوني إما بيتني سينا قد قبا علي رسول ربي برت قدته تكن رسول ربي برت قدته جتو أكملت جنة رسول ربي تيفي نمت كبرتني أبا إسات دكني الرافضة النفقة قرية قرية جلسن يوكان نفقة جلسن الرافضة مال جنان يروم يروباشيتي أبا إسا غرغار وراف أبا غرتني جولين اتباعته هر كسا قلانا وجولي سنغرتني أدان قودمني رسول ربي عليهم فرتني وفتين قالني وبرت قدسن جيتش بارك الله فيكم. كنافو نمكي نغرتني نمركو قبو غرغارون برباچي سادا جيتشو نمكي نمركو قبو غرغارون برباچي سا مالك قفانو دون تهين yoo inni gartanii ka waan nyaachisuu fi waan uffisuu kan qabne taate ilmaan isaa irraa fuudhanii akkasitti gartanii of bira fidanii odoo guddifachaa hin tahin odoo guddifatiinsa hin tahin ofuma bira kaa'anii haga rakkoon namicha san irraa deemtu isa gargaaruun barbaachisaa. Baarakallahu fiikum. Kanaafuu Aliyyi rasuula rabbii biratti guddate. Gaafa rasuula rabbii gartanii hijiraa bahanillee namni gartanii bakka rasuula rabbii sarrafe Aliyyi jechuu namichi nama cimaadha, nama gartanii jeegna, nama waa sodaatuu miti. Ummanni gartanii rasuula ajjeefna jedhanii dhufan wayita silaa gartanii dachiin bariitu bakka san gartanii Aliyyitu ciisa. Aliyyiin achitti yoo itti ol seenanuu inni kunoo Aliyyi eessa tare Nabi Muhammad jennaan hin agarre jedheeni achitti Aliyyiin illee takkaa tuttumanii biraa yaa'an jechuu kaafirtoonni rasuula rabbii gartanii gaafa ajjeesuudhaaf barbaadan dargaggeessa itti filatanii. Aliyyi nama akkanaa kana silaa nama anaan ajjeefti jedhee dheessaayyuu dubbiin akkasii miti gartanii huccuu uffatee inumaayyuu ajjiteetti ciisee ofirraa eega jechuu. Baarakallahu fiikum. Kanaafuu hin beeytanii waan inni duula keessatti illee dalage hin beeytanii. Mucattii rasuula rabbii illee namni fuudhe isa jechuu mucattii rasuula rabbii Faatimaa hin beeytanii. Faatimaa namni fuudhe Aliyyi kana jechuu rasuuluma biratti guddatee achumaan rasuulli mucattii itti heerumsiisa. Jazaakumullahu khayran. Dubbiin akka jirtu gartanii achumaanuu illaallattan isinillee. Erga Faatimaa fuudhellee Aliyyi gartanii ijoollee irraa argate. Aliyyi ijoollee irraa argate Hasanii fi Huseiniin faa irraa argate. Sayyida gartanii shabaaba warra jannataa ka rasuulli jedhaniin irraa argate jechuu. Akkuma sana rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam Aliyyiin maal jedhan? Anta minni bimanzilati Haaruuna min Muusaa jedhaniin. Ati anarraa akka Haaruun Muusaarraa ta'e jirtaa jedhaniin gaafa gartanii ufii duula deemanii isa hambisan narraa hafi jechuu keessatti. Kanaafuu ummanni Shiicaa kana faa dallalfatanii Aliyyitu gartanii sahaabaa dura mootummaa rasuula rabbiitiin irraa fudhachuudhaaf haqa qaba warri jedhuun hadiisa kana faa dallalfatanii hadiisni daliila isaanii hin tahu. Hadiisni daliila isaanii hin tahu. Akkanumaan gartanii kuraafaata akkanumaan waan faayidaa hin qabne haasawan malee. Baarakallahu fiikum. Aliyyi nama cimaadha, seenaan isaa gurra isin jira. Quuftan na fakkaata. Baarakallahu fiikum. Haganumatti gabaabannaa yoo dabalatiinsi jiraate itti dabalannaa. Aliyyi nama akkanaati. Nama akkana jiru kana ummanni gartanii khawaarijaa ajjeefte. Khawaarijaa ummanni Shiicaa itti alaaqaa qaban ajjeefte jechuu. Akkuma kana har'allee tattaafataa jirti nama khayrii gartanii balleessuudhaaf. Rabbiin gartanii isii haa balleessu. Baarakallahu fiikum. Tole maal jedharee Aliyyiin kun? Maal jedharee Aliyyi? جعل النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي قريتنين جراجرا 3 أيام قياس به في ولياليهن أي مع لياليهن جتو هل كان إسي ولين قراني جرا للمسافر نما قرتني إملا ديمف ويوما وليلة هل كان تكافي قياتك كمو للمقيم نما بيجروف قراني جراني يعني المسح على الخفين اتباني حق انت كوبي قباها اتباني رسول ربي هل كان سدي في قيا سدي نما إملا ديمف قيا تكوف هل كان تكومو نما بيجروف karaa godhanii jiranii jechuudha. Namni waa karaa nu godhu rasuula rabbiiti. Nuti ummata gartanii waa jala deemu malee ummata waa lafaa kaasuu miti jechuudha. Shari'aa shari'aa ummata lafaa kaasee uummatuu miti. Shari'aa gartanii ummata hordofu malee insha Allah nuti warra gartanii bid'aa lafaa kaafatuu miti. Kanaaf rasuulli rabbii karaa nu godhanii kophee irra guyyaa sadi namni mala deemu haquun barbaachisaadha. Ka biyya jiru ammoo halkan tokkoo fi guyyaa tokko. Kophee yoo jennu shurraabii furdaarrallee haquun dhima ta'a jedhan ulamaani. Shurraabii furdaa ka bishaan yoo irra bu'e gartanii dafee qaama isaatti gadi hin tarre yoo tahe shurraabii irrallee dhima haqan jedhani. Akkaataan itti haqan hoo baarakallahu fiikum. Akkaataan itti haqan dubbiin asitti ulamaani hedduu dubbatanii haa addaan baafamee hadiisaanillee dhufuu baatu dubbatuun nurratti dirqama. Jazaakumullahu khayran. Akkaataan itti haqan bishaan harka lamaanitti fudhannee yookaan harka mirgaatti fudhannee dura harka mirgaa kana tokkochuma kanaan qubbiin fuuldura harka keennaa gubbaarra harka keenna babal'ifnee keennee irra ol hayna jechuu gara mogaleetti akkana ol hayna. Qubbiin lukaa irraa qubbiin teennata harkaa gubbaarra keennee luka teenna gartanii gubbaa gara ol aanuun gara fuulduraa kanaan keennee irra ol hayna gara mogolee teennaatti ol. Akkuma san kabitaallee harka bitaatiin bishaan fudhannee kabitaallee qubbiin fuuldura irraa kaafnee gubbaarra ol hayna. Gubbaarra ol hayna. Duuba duuba koomee garagalchuu hin argine. Ulamaani warri gartanii nu argisiisan akkas jedhan. Alaa kulli haal yoo ta'miima barbaadee harka lamaaniin duuba duubarrallee akkanaas garagalcha jedhe numa ta'a jedhani dubbiin bareenni gartanii gubbamarra haquusanii insha Allahu ta'ala. Mee infinna insha Allah infinna obboleetti ta'e gadi finna. Barakallahu fiik. Qabad qalamaan qabad in ariifannu. Jazakumullahu khayran. Tole akhrajahu Muslim. Hadiisa gartanii imaamu Muslim tuyyuu nuu baase jechuu. Hadiisa imaamu Muslim tuyyuu nuu baase. Tole maal arganna duuba hadiisa irraa? Akkuma reefu dubbanne haga gartanii haqiinsi barbaachisu guyyaa meeqa arganne. Tole ulamaani hedduun jumhuurri warra ilmiidha maal jedhan kophee gubbaa haquun guyyaa sadiitti murtaahe. Halkan tokkoo fi guyyaa tokko haquun ammoo murtiin isii guyyama tokko nama biyya jiruuf jechuu kanarra jiran jechuu hedduun ulamaa'i kanarra jiran jechuu. Hadiisni gartanii dheeraan tokko kamaal jedhu hadiisa gartanii dheeraa tokkotu jira. Rasuula rabbiiti hoo kophee irra hin haqaa jedhee namichi gaafate. Hadiisni gartanii ka Abi Daawudii ee haqii jedhaniin guyyaa tokko haqaa jedheen ee jedhaniin guyyaa lama hoo jedheen ee haqi jedhaniin guyyaa sadi hoo jedheen haga feete haqi jedhaniin haguma feete haqi jedhaniin. Hadiisa kanaan waliin dhabu maaliif jennaan hadiisni suni daciifa. Hadiisni haga feete haqi jedhu suni daciifa. Hadiisni bareenni hadiisa Aliyyi ka amma gartanii gubbaa jirru kana. Baarakallahu fiikum. Har'a gaafiitu jira natti fakkaata. Mee gaafiitu jira natti fakkaata. Insha Allahu ta'ala hadiisa tokkocha itti daballee inumaa dhufaa jiraayyuu kan jedhu suni inumaa dhufaa jiraayyuu gadi geessineetiniin irratti haasofna jechuu. Hadiisa sadiitu nu hafa baaba gadi fixuuf gadi finna. Gadi finna moo ima qaraana. Baarakallahu fiikum. Hin dhaabna moo gadi finna hadiisa baaba. Tole gadi finna insha Allahu ta'ala. وعن ثوبان رضي الله عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية. رسول ربي قرتني سنين إرغني جراني سرية دولي تك إرغني جران لولي يوكان نما سرية جتون نما تقر حق سقلي سجدنيني نما تقر حق سقلي سجدنيني سرية جتون ور دولو نما مراسا سرية جراني يوكان موت نما سقل الراء أتشيو لله نما مراسات جرانيني. على كل حال رسول ربي قرتني إرغني جراني جرا ور قرتني لولو توكو فأمرهم إسان أجاجي أن يمسحوا حقوتي على العصائب أمام قبا حقوتي يعني العمائم اتباني قرتني ور إماما اتباني والتساخين kopheerrallee haquu ajaje يعني الخفاف kophee itti baana jechuun inni nuu hiikaatiin hin deema har'a maasha Allah maaliif jennaan garaa nu laafuun oolu abbaan kitaaba nuu hiikaa deema cibaaraa tasaakina jechuun kophee jedhe asaa'iba jechuun amaamaa jedhu asaa'iba maaliif jedhaniin jennaan mataa ofiin hidharre mataa ofiin hidhanii kanaaf gartanii asaa'iba jedhaniini rawaahu Ahmad wa Abu Daawud hadiisa gartanii Imaamu Ahmadii fi Abu Daawud duyyuu odeessee jedhe حديث إمام أحمد في أبو داود أوديسي وصححه الحاكم حديث إمام حاكم تيو صحيح جديني إمام حاكم يو حديث صحيح قوله إردت نركن بارك الله فيكم يو إمام الذهبي إذا قرقاري مالي لا لوق ابن كيس إسا مالك جنان إمام حاكمي كان تساهل قبل جدين إلا في سجلين هما أدى أدى برسا قرتني وكم به تساهل حتى ورد فيه مناكير وموضوع يرد جتي دبتي الفيات اللي قن الراها ثواني إمام حاكم حديث صحيح جده الرد نركن نما يسورده تجرا إمام الذهبي تجرا يو ذهبي نسكر هما متي يو سلا كرابرات صحيحة كرابرات لنا إسرت الكن حديث صحيح جورين دندنو أرى صحيح نجده في الله حديث ضعيفة متي إمام الألباني لن صحيح جده جرا حديث كان بارك الله فيكم تولي maal arganna obboleessa keenya aywa beeyti yoo ka deebisu taate وكم به تساهل حتى ورد وكم به تساهل حتى ورد فيه مناكير وموضوع يرد وكم به تساهل به الإمام الحاكم وتترتيب علماء كهن بخاري مسلم التنمني آنو أقل قد دبندسني ابن خزيمة جنة ابن خزيمة ويتلو مسلما وأوله البستية ثم الحاكمة جرانيت أجرى قرتني بيتي تنتي أنسني وكم به تساهل حتى ورد فيه مناكير وموضوع يرد جرانيت موضوع فأكي سجرا حديث منكر فأتو كي سجرا إمام حاكم إرد إركنو على كل اللي يذهبين سقرقاري إما إركن جزاكم الله خيرا تساهل كما نما لا فهم رأي ما دبرس وما أنتو جري دبرس يجو ما أكثرها مال تقنا بايس دو زمانك إنك أنا وري نقدي حديث أقول ورتني كجرا تاتي جزاكم الله خيرا ربي نتيسة جج حديثا نتيسة أمة دراني تنو خدمي أسين نوجه تولى سريا جتون سريا جتون نما تقر على سجلي تجنة يوكان أمو جيشي نبي محمد كيس سنجرين سريا جرا وران وقدا يهاته يو نبي محمد كيس سنجرات سريا جرانين جري أبان كتابة Akkuma hadiisan taree wanni nuti irraa argannu kophee irra haquu irraa arganna tasaahiinni homa lukatti godhatanii caammiidha. Kuffii reefu qaraanisan irra kuni caammiidha homa lukatti godhan jechuun homa lukatti godhatan tasaahiin wanni jedhanee isitu luka namaa ho'isaa ho'iftuu lukaa jechuu maanaan silaa keessi isii alaa kulli al kopheetti fassarame malee waan luka namaa gartanii tiisu luka namaa sattaruun tasaahiina jedhanii kuni caammiidha shurraabii illee haa ta'uu kana fa'aa dalalfatanii shurraabii furdaa yoo ta'e godhatanii gubbaa haquun homaa miti jedhan jechuu baarakallahu fiikum. Tole hadiisni itti aanu hadiisa Umarii وعن عمر رضي الله عنه موقوفا عمر الراودي فمي إسرت دابته موقوفا جتون إسرت دابته رسولة أولنجين وعن أنس مرفوعا أنس الراودي فمي أمو ألفورمي رسولة أولجه إذا توضع أحدكم ما جرى تكون كيسيو وضعته ولبس خفيه كوبي في قدته فليمسح عليهما كوبي قباها هقو وليصلي فيهما إسي كيستها صلاة إتينها صلاة ججو ولا يخلعهما همبافة إن شاء يوفده إلا من الجنابة يو جنابة قبات ملي جنابة ججون أكما بيتا waan dhiqatiinsa namarratti wajjabsiisu dhiqatiinsa qaama guutuu namarratti wajjabsiisuun janaabaa jedhan wanni janaabaa jedhameef illee bishaan namaa kanatu namarraa itti ba'u namarraa achi utaalee namarraa fagaata kanaaf gartanii fageenni namarraa fagaatu kanaaf gartanii janaabaa jedhanii jechuu baarakallahu fiikum yoo gartee janaabaa qabaate malee akhrajahu daaraqutni walhaakim hadiisa gartanii daaraqutni tuyyuu baasee والحاكم إمام حاكم اللي باسي مستدرك قبا إمام حاكم وصححه أكما ذكرتني حديثا صحيح قد حاكم بارك الله فيكم. مال الرا أرغنا ما حديثا كنرى مال الرا أرغنا طهارة قباتون شرطي تهو الرا أرغنا طهارة قباتون شرطي تهو الرا أرغنا أكما ريف حديثا صفوان التكرانيتنين برا قد ترجج بارك الله فيكم. تولي حديث نتجان مي قد ياقيسنو. وعن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أبي بكر الراود فمي نفع بن الحارث مكانسا ربي سر عجالته عن النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي رخص أنه رخص رسول الله في سنجرا للمسافر بارك الله فيكم. رسول ربي مسافر أفلا في سجرة 3 أيام ولياليهن هل كان سديه في قيا سديه في هل كان سديه لا في سجرة مسافر أفنى الملد به وللمقيم يوما وليلة نما قرتني بيجرو فمو هل كان تقف قيا تقلا في سجرة إذا تطهر فلبس خفيه يو طهر في قوتته خفيه قرته أي يمسح عليهما قباها قولا في سنيف. أخرجه الدارقطني وصححه ابن خزيمة ابن خزيمة حديث صحيح جديني. وعن أبي بن عمارة رضي الله عنه أنه قال أبي راودي فمي أبي جدجرة يا رسول الله يا رسول ربي عمسوا على الخفين خفين رهن هقا قال رسول ربي نعم إيه جدني قال يوما قياتك هقا قال نعم إيه هقي قال ويومين قيا لمن لي هقا قال نعم اجرني قال و3 أيام قياسة هو قال نعم وما شئت وان فيت اجرني. حديثني ضعيف كلي حديثا ريف سند در رابچون ددو اتما ديفنا كان اچمر كفنا براديفنا كانوا تقابل قياسة دي نما ملديمه قيان تكو فركن تكو نما بيجرو في الرار غنا اما اللي وني حديثا قراني كان مجمل اسان الرار غنو اذا تطهر فلبس خفيه يو طهارته خفيه غرته معنى كان علماء ما جران مثلا لوكتك مرغا ديكته kophee itti godhatee eegasitti bitaa dhiqatee kophee godhachuudha moo walumaa galatti lukalachuu geeffatee achiin booda kophee godhachuudha yoo kan jedhu taate raajixni dubbii عندي أنا biratti jechuu anillee maal ofirraa fuudhee miti namoota natti hime yookaan kitaabuma keessaa arge dubbiin bareenni dhiqatee geessee lukalachuu qulqulleeffatee lafaan gahee booda kophee godhate jechuu baarakallahu fiikum. Hedduun keenya amma luka takka yoo dhiqannee kophee itti godhannee luka taan illee dhiqannee kophee itti godhanna. Sanirra lukalachuu dhiqatee geessee booda kana kophee godhachuutu caala jedhanii. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوغا في جرات اتففتني يوغا في أبدنا نتدقيق على ميتين غافتا يو نمرتو غافي أبد سقنتا اتففنا. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.